الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب خينيا تجويد المصور، درسي تجويدة متدري التعوذ والبسملة خنجو إن شاء الله جلكب مرة جلكمني قيد تفوفنتها. أعوذ في بسم الله داجا. بقولنا كن متدري سدي إفجلا قبا. متدرين سدين تكفان حكم التعوذ والبسملة، الأوجه الجائزة عند التعوذ والبسملة، أوجه البسملة بين السورتين. متدري جوستين كنا إفجلا قبا. متدرين تكفى حكم التعوذ والبسملة جا. مرتي أعوذ في بسم الله لا تججو. مرتي أعوذ بسم الله جتشون أعوذ هقاتا جتشو دركمتها، بسم الله نو هقاتا جتشو دركمتها هقاتمي لنا قبض خجو جتشو. إذا أراد القارئ هقاني في فدي قرأ أن يقرأ شيئا وهي من كتاب الله تعالى، كتاب ربي تراتات هقاني في قرأ بربادي، فلا بد له إساف درمان هنجرو من البدء جلقبور إساف درمان يخوى إساف فينسي هنجرو بالتعوذ. أعوذودان تعوذان رب مغنفتشودان يخاهو شيطان الرا رب مغنفتشودان إيقلور را إساف درمان هنجرو جا. امتثالا لقوله تعالى دلقوداف وقنموداف جتش ربي والآنا تهتي دلقوداف جا. فإذا قرأت القرآن جتشجو جتش ربي، فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وقاني في قرآن قرأوا برباد، أي فإذا أردت أن تقرأ القرآن جتش وقا قرآن قرأوا برباد دي شيطان دربما تهرى مغنفرد خن رحمة ربي ترى دربمي إرى مغنفرد أجج ربي خنتي دلقوا داف جتش وقا قرآن قرأوا برباد شفاه هنا متي قرآن قرأوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جئ إيقلوا داتو إسرى برباد ساجا. سواء والمكتة كانت تاتو تلاوته قراتين ساسا قراتين نمتش قرآن قرأوا في ديمو تاتو من بداية سورة قرار تاتو أو من وسطها يخاه ولك إسر رئيس تاتو والمكتة أجا. أعوذ جلقبو خيستي جلقبي سورة راس هاته ولك إسيتس هاته والمكتة جتو نمتش ولك الرجل كبوس خن أكسم جلقبي سورة رأوفوس أعوذ جتون جرك مساتي جتو جتش ربي الدلقو راب جتش. مرتين أعوذ أكاتا خن خن اتئانو أما البسملة تجا أمو بسم الله فلا بد منها إسي جتشون راه فينسي هنجرو ابتداء أي سورة جلقبي سورة هندا إرت من سور القرآن الكريم سورة للقرآن الراتنتات هند برتي وقا إسي سنجل قبدو بسم الله جتشون راه فينسي هنجرو إلا سورة التوبة سورة توبة برتي ملي سورة توبة وان بسم الله هنقبنيف إسي إرتي جتشون قبدو garuu waan suuraa toobaan tahin hoggaanii fi suuraa biraa eegaltu cufaahu bismillah jechuurraa hafiinsi hin jiruu jedha. فإذا أراد القارئ أمو يوني في قرأو برباتي نمتش قرآن قرأو أن يقرأ من وسط سورة ما سورة تكا ولكا إسير رايو خني في قرأو بربادو تاتي وليس من أولها جلقبي إسير راخنتهن فهو مخير إني فلتشي فمال مال خيست فلتشي فما بين البسملة وعدمها بسم الله جتشورا في بسم الله جتشور إيسو خيستي فلتشي فما هاجا يو فدني جاء يو فديس إلكسا جتشو وقاتم وقاق أراتين ساتن ولكا سورة راتاتو تات فكينياف سيقول السفهاء إيقلو في ديمها جنو إيقا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جئ بودا فدو بسم الله جاء فدو سيقول جئ إيقلو دندها جتشو فلتشي فما لا كولي قلات. ولكن التعوذ لا بد منه كما تقدم أمو أعوذ جتشون ولكا ساته إراها في سيهن جرو كما دبين سلا أعوذ خيستي سيف دبرتيت. تنبيه هناك بعض المواضع فكدبيتنتي دبيتنا برت غري الدوليداتي تجرى. Al-awlaa fiihaa kan irra caalu isiisan keessatti lilqaari'i namicha Qur'aana qara'uuf kan irra caalu allaa yubasmila bismillaa jechuu dhabuun kan irra isaaf caalu iddoo akkasiitii jira cindaha iddoo san biratti. Wahiya iddooleen sun al-aayaat aayatoowwani allatii tatacallaqu bilkuffaari wadducaa'i calayhim tanii fi rarraatu oduun isiidhaa waahee kuffaaraatii fi isaanirra kadhatuu irratti tararraatu. Aw fadxi ilmunaafiqiina takkaahuu ammoo saaxiluu munaafiqtootaa tan dubbattu tan munaafiqa saaxiltu ayata akkasii biratti jechuudha. Aw dhikri naari wa akhbaarihaa yookaahuu oduu ibiddaatii fi waahee isiidhaa tan dubbattu. Aw dhikri shayxaan yookaahuu ayata shayxaana dubbattu biratti qaraatii isaa hoggaa jalqabu bismillaadhaan jalqabuu dhabuudhaatu irra isaaf caalaa jedha. Naxwu fakkeenyaaf ayatoonni akkasii sun وقالوا اتخذ الله ولدا جتشوفا ونما واهي كافرات دبتو جرا كافرات مال جا ربي نقارا دبتو اتخذ الله ولدا وقالوا نجأ اتخذ الله ولدا ربي ilma godhate jedhan ummata kaafiraatiitu akkana jedha subhaana rabbiin irraa qulqullaa'e ayata akkanaa kana akkasuma الشيطان يعدكم الفقر shayxaanni isiniif baallama miskiinummaa hiyyummaadha isiniif baallama ayanni tunis shayxaana dubbatti jechuudha akkasuma يحذر المنافقون واي منافقوتا تدبت هاتاتو براءة من الله ورسوله إلى الناس براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين مشركة دبت الرجالان جتشو بسم الله الرادي سوداتو آياتوان وان أما أسي أولتي دبني خنان والقبتو دبيني سيدا بسم الله الرادي سوتو الرجالا جا وقد تتعين البسملة تكي بسم الله جتشون برباتي سادتات إن كانت الآية يوخن آية تاتو تات تبدأ تجلقبدو بضمير ضميرا يعود على الله ضمير رب الرتديب أن تجلقبدو يوخ تاتو تاتي آية خنا بسم الله جلقبون برباتي سادتها جيغري آياتون كسي كفكينياتي إليه يرد علم الساعة قبل مساد ديفما بيكمسي ويا قيامة بسم الله الرحمن الرحيم جتشون بك خنت بريدا جتشون هو الذي خلقكم من طين ربي سيسن أوروفر ربي تدوج وانت هبجتشا ضمري أنا آياتو تكنا خنا اللي مالتو برباتي سيسبرتي بسم الله جتشوناتو برباتي ساجا أنا فكا وليغلاتي مرتين أسي أولتي لالتون أعوذ في بسم الله أكا وليغلاتي خنا فكاتي جتشو وقا أعوذ تي في بسم الله jalqabbii irraa qaraanu jechuudha. Akkasuma walakkaa suuraatirraa illee yoo oofuu ka barbaannu taate. Mata dureen lammaffaa maal jedha? Al-awjuhul jaa'izatu 'inda at-ta'awudhi wal basmala. Akkaataalee baqqaatuu taate hoggaa a'uudhuu fi bismillaa qaraanu ma'a awwal tilaawa jalqabbii aayatatti aanuutii wajjin jechuudha. Jalqabbii aayatatti aanuutii wajjin a'uudhuu fi bismillaa hoggaanii fi qaraanu akkaataa kamitti qaraanaa akkaataalee baqqaatuu taate laalla asitti. عند التعوذ والبسملة وبداية التلاوة أربعة أوجه كلها صحيحة جائزة وبداية التلاوة ناتبتدي هقاني في أعوذ في بسم الله برتي أكسم الناس جلقبي سورة برتي أكاتا أفريدات جراجة شفتي سيتو فياق أبدي بقاتو لتقرأوا في hayyamamtu wahiya akkaataan afran itti qara'uun hayyamamu san tokkoffaan qaxucul jamiici cufa isaatu addaan muruu aayata sadeenuu addaan murtee koba kobaa qara'u. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين akkasitti qara'uudha jechuudha. Hafuura jidduu babaafachaa oofuu jechuudha koba kobatti. Kan lammaffaadha qaxucu ta'awudhi anil basmala. A'uudhu bismillah irraa muruudha. Wa waslu basmalati bi awwali tilaawa. Maxxansuudha bismillah. Jalqabbii qaraatii teetiitti maxxansuudha. Sun akkami jennaan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Akkanaa jechuudha. Akkaataan sadaffaadha. Waslu ta'awudhi bilbasmala. A'uudhu bismillaa wajji waliin maxxansu. Maca albasmala bismillaa muruudhaa waliin an awwali tilaawa jalqabbii qaraarraa bismillaa adda muruudhaa waliin. Sun akkami? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Akkaataan sadaffaa. Akkaataan afuraffaatiif xumuraa waslu ljamiici cufa waliin maxxansitee qara'uudha. Suni akkamitti jennaan hafuura tokkoon ilaa xumuraa oofu jechuudha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Akkasitti qara'uudha jechuudha. Akkaataan kun cuftinuu hayyamamaadha jechuudha. Mata dureen itti aanu awjuhul basmalati bayna suuratayni jedha. Akkaataa bismillaadhaa jidduu suuraa lamaaniitti. Akkaataa bismillaadhaa jidduu suuraa lamaaniitti. Jidduu suuraa lamaaniitti akkaataan hoggaan bismillaan akkaataan itti dhufee qara'amuudhaaf malu aqliin itti yaaddu akkaataa afur ilmaamaan jechuudha. Isiirraa sadii baqqaatuudha itti qara'uudhaaf hayyamamtuudha. Akkaataan takka immoo dhorgamtuudha jedha. Gaddabarsi. Akkaataan tokkoffaadha. Qaxcul jamiici cufa isaatu addaan murtee qara'u. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Hafuura baafatta. Bismillaahi rrahmaani rrahiim. Qul a'uudhu birabbil falaq. Cufaahu qoba qobatti qaraataa jechuudha. Takka. Kan lammaffaadha. Alwaqfu calaa aakhiri suurati almunqadiya. Dhaabbatuudha. Xumura suuraa dhumee irratti dhaabuudha. Wawaslu albasmalati biawwali alaatiya. Maxxansuudha bismillaa fi jalqabbii suuraatti aanu waliin maxxansitee oofu. Fakkeenyaaf walam yakun lahu kufuwan ahad. Hafuura baafatta. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق. لما أقاتن سدفادا وصل الجميع شوف إساتو ولما تنسو أفورة تكون جلقب رانغت أمورا ولت أوفو داجتشو سنة كمت ينان أعوذ ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق. أكاتان سدفاتي في kan ammallee hayyamamaadha akkaataa amma dubbataa jechuudha. Akkaataan xumuraa fi agartee hayyamamaadha maali dhorgamaadha jiru kun akkaataan dhorgamaadha irraa ka xumuraa jechuudha. ويمتنع وجه وصل آخر السورة ندورغما جي أكاتا متن سورة تمر سورة المنقضية دمتي بالبسملة بسم الله ولي متن سورة سن دورغما رجع مع قطع البسملة عن أول السورة الآتية مالي وجه سورة فاجرت بسم الله أن الدمر وجه hoggaanii fi xumura suuraa dhumeetii fi bismillaa waliin maxxansitee oofte kaasumaa jedha. Sun akkami fakkeenyaaf walam yakun lahu كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. أستي أفور بابا. قل أعوذ برب الفلق. أكاتان كن أرقمانا جدو. مالف أرقم جنان ومنع هذا الوجه. أكاتان كن أرقم لأنه يوهم إذا خناتو أكاتا خناتي تسيسيسا يخاهو نمت دريمسيسا أن البسملة بسم الله للسورة المنقضية تسورات مرمتيت نمسيسيسا. مالف جنان حفورة تكون آية سورات مرميتي ولي ولمت أنفمتي أوفم خنافي بسم الله تسورات مرمي نمسيسيسا خناف أرقمي خنافو أكاتان تمر الراخن أرقما لها تنبيه على القارئ جاء نمت قرآن قرأ جررت دركمته أن يراعي الإعراب وقواعد العربية إعراب إيقتو في أما اللي بؤرة عربية لا إيقتون دركم يسرتها عند وصله التعوذ والبسملة وأول السورة أعوذ في بسم الله جلكبي سورة فاجر توتي ولي ولما تنسي أوفون هقاني في ولد برسو إيقتون إعراب حركات مراجة حركات مراجة إيقتون إسرى برباتي ساجة كسما قواعد عربية اللي فكينياف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جئ كسرى قدوك بجد ميم فيكسر الميم التي في آخر التعوذ. أيوة أقسم بسم الله الرحمن الرحيم جاء مالف جنان دبرسوف ديم وانتهيف اقرأ خجو خنا اللي هقاني في دبرسو اقرأ هقاجو هقا دبرسو ديمو همزان كن خفاجة ويسقط همزة الوصل همزة وصل الآن خفسة من اقرأ جت اقرأ جل كبر خجرتو جتو مالف جنان اسين هقا الرائق لما لي يو جتو قبار ديمات تلوفه نخفتي وانتهيف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. أكاتا سنتي قرأ أما أكاتا سنتي جاء أما أجت أكاتا وليقلا خنيفي أغرتي وانسلا أعوذ في حكمي أعوذ في بسم الله داولي والكبتي أكا وليقلاتي خنفكات cunfinee irra deebi'uudhaaf a'uuduun yeroo qaraatii jalqabdu cufaahu qaraatii ta'e jalqaba suuraarraa eegaltee walakkaa suuraarraa eegaltee jechuun dirqamaa jenne jecha rabbii dalaguudhaaf. Bismillatti hoggaa dabarru bismillaan yeroon ati isii jechuuf dirqama qabdu hoggaa jalqabbii suuraarraa eegaltu hundaahuu bismillaahi irrahmaani irrahiim jechuudha qabdaa jenne suuraa hunda biratti suuraa toobaa malee. Ammoo yoo walakkaa suuraarraa eegaluu kadeemtu taate filachiifamaadha yoo jettees yoo dhiiftees filannoo qabdaa jenna. Gaafa garii ammoo jechuutu irra caala gaafa garii dhiisuun gaafa irra caalu jiraa jenna. Gaafni dhiisuun irra caalu bismillaa jechuurra hoggaa qaraatiin ta'e walakkaarraa taate jechuu beekte walakkaa suuraarraa yoo taateedha. Aayinni atirraa jalqabuu deemtu yoo kan waan kaafiraa takkaahuu immoo oduu sheexaanaa warra akka munaafiqaa dubbatu aayata waa'ee ibiddaa dubbatuu fi kana fakkaata yoo ta'u taate bismillah irraa dhiisuutu irra bareedaa jira. Gaafa damiirri aayanni jalqabuu deemtu san damiira rabbi deebi'uun ka'ee galu tahe ammoo bismillah jechuun barbaachisaadha taatee hojjaan gaariidha jechuudha. Jalqabbiin suuraa yoonii fi kan zikrii kaafiraatiin eegaltu taate hoo bismillah waan jalqabbii suuraarra jiruuf bismillah jettee eegaltaa jechuudha. Kan filannaa itti goone kan walakkaa suuraarraa eegaluu deemtu jechuudha. Wanni lammaffaa irratti ilaallee turre akkaataa jalqabbii suuraatii fi hoggaa a'uuduu fi bismillaa fi jalqabbii suuraa waliin maxxansitee qaraatu. Akkaataa afuriitu isaaf jiraa jenne. Akkaataan tokko cufa isaatu koba kobaa qara'u hafuura jidduu baafachaa. Akkaataan lammaffaa immoo cufa isaatu waliin maxxansitee qara'u hafuura tokkoon jalqabbii a'uudurraa hanga suuraatti jalqaba qaraatii teetiitti. Lama akkaataan sadaffaa a'uuduu fi bismillaa waliin maxxansitee qaraatee aayatatti aanu kophaa qara'u. Sadi akkaataan afuraffaa ammoo a'uudhu kophaa qaraatee bismillaa fi Suuraa itti aanu jalqaba isaa waliin maxxansitee qara'uudha jenna. Akkaataan kun afranuu baqqa'aadha jenne ammas. Ka xumuraa waliin nuti qaraane bismillaan hoggaa suuraa lama jidduu dhufte akka kami qaraataa? Akkaataan aqliin itti yaaddu akkaataa afurii tilmaamaan akka silaa lafa kaayamu afurii sunirraa akka sadiitu hayyamama. Akkaataan tokko dorgamaadha jenna. Akkaataan sadeen hayyamamu yeroo xumura suuraa dhumeetii fi bismillaa itti aanuu fi ayata itti aanuus koba koba qaraatu hayyamama. Koba kobatti hafuura jidduu baafachaa oofuudha. Akkaataan lammaffaa ammoo isaan cufa hafuura tokkoon qara'u waliin maxxansitee kan jidduutti hafuura hin baafanne. Akkaataan kunis hayyamamaadha. Akkaataan sadaffaadhaa kan hayyamamaadhaa suuraa xumurame kophaa qaraatee bismillaa jalqabamee fi ayata isitti aanu hafuura tokkoon qara'uudha. Kunis hayyamamaadha jenna. Kan ammoo hin hayyamamne suuraa xumuramee fi ayata silaa bismillaa waliin maxxansitee ooftee jidduutti hafuura baafattee ayatatti aanu kophaasaa qara'uudha. Ayata suuraa eegaluu deemuu kana kophaasaa qara'uu akkaataan kun dhorgamaadha jenne. Cuunfaan isaa kana fakkaata. Mata dureen itti aanu qubeelee Arabiyyaa jedha. Yoonii fi yeroo qabaanne itti fufna. Yoo dheerachuu baate itti fufna moo asumatti dhaabna. دقيقة وعلى آله وأصحابه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.